Bismillah, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleen kiyya, bakkuma jirtanii nagayya Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinitti haa ta'u. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Lillahi maa akhadha wa lahu maa a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Mucaan xiqqishaan amata 5 Rayyaan kan eela keessatti kufee nu hundinuu quba qabnu sun gama fuula Rabbi subhaanahu wa ta'ala deemee ja'an. Du'a isaa kanarratti maal barra? Duuti isaa addunyaa guutuudhaaf ergaa dabarse mucaan kun. Eega gartee eela san keessa guyyaa 5 ture booda addunyaan guutuun lallabdee afaan tokkoon dubbattee fi qub tokkoon dhaabbatanii namuu waan danda'uun gargaaree mucaan kun eega nagayaan bihee namuu gammadee booda eela san keessaa bihee goda qabrii seene du'ee mucaan kun fuula Rabbii deeme duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadha abbaa isaati sabri haa kennuu jenna duba. Duuti isaa tuni addunyaa guutuudha ergaa dabarsite. Maal irraa barru du'a isaa kanarraa? Du'a isaa kanarraa kan duraa wanni barru akkuma ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nu barsiisanitti hadiisa al-Qudsi keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala odoon fi ilmi Aadam kan duraatii fi kan boodaa ilmi namaa hundinuu walii galee si fayyaduudhaaf lam yanfacuuka illaa bishay'in qad kataba Allahu lak. Waan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif murteeyse malee waan biraatiin si fayyaduu hin dandahani. Akkasuma immoo si miidhuudhaaf odoonii fi hundi isaanii irra sirratti walii galan waa takka si miidhuu hin dandahan. Miidhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si barbaade malee. Kan duraati qadarri Rabbi subhaanahu wa ta'ala hanqa feene gartee nuti waan feene dhiyeessinus sababa feene goonus akka qadara Rabbii jalaa nam tokkolleen hin baane du'a isaarraa barra. Kan lammaffaadha caalamni Islaamaa akka tokko tahe namni gartee muslimaa obboleessisaa akka tahe namu mucaa kanaaf lallabee namni Islaama tahe hundinuu addunyaa tana guutuu bakka jirurraa afaan beekuun du'aa isaa godhu ture. Kun immoo tokkummaa ummata muslimaa nu yaadachiise, obbolummaa teenya nu jidduu jirtu san nu yaadachiise duba. Kan sadaffaa duuti Rayyaan wanni irraa barru obboleeyyan kiyya. Kan sadaffaa du'a Rayyaan irraa wanni barru lubbuu ilma namaa baraaruun hanqam takka Rabbi subhaanahu wa ta'ala bira kabajaa qabdi. Quraana keessatti suuratul Maa'idaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hogganiif nuu himu. Man ahyaahaa faka'annamaa ahya annaasa jamii'a. Namni lubbuu takka baraare, lubbuu takka gartee du'a jalaa oolche, akka ilma namaa guutuu du'a jalaa oolchetti lakkaawama. Akkasuma immoo namni lubbuu takka ajjeese, lubbuu takka baase, akka nama hunda ajjeesetti lakkaawama ja'a. Subhaanallah. Jazaahumullahu annaa khayral jazaa. Warra gartee laffe'ee akkasitti ta'abee mucaa san baasellee Rabbiin jazaa isaanii jannata haa godhuuf. Mucaa kanallee gartee warra ijoollee jannataa tahee haadha abbaa isaatiif warra shaffa'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala haa godhu. Insha Allah haadha abbaafillee sabri hawwina. Duuti isaa nu hundaa'u nu gaddisiiste. Duuti Rayyaan ergaa guddoo tana nu dabarsite. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nuti hundinuu gama Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni deemna. Rabbiin booddee teenya hundaa'u nuuf haa tolchu.